Nyaadhaa nyaataas achi gubbaarra kunoo kan loona kana fa'aa jira laa. Qarshii dhibbaan qabamu. Kanaan qabatta yoo feete ta'a. Mee kami? Mee isa kan nu? Mee tokkotti yoo qabee. Ayyaanni isin jedhamu. Oo dhaab dhaab mee isa kana. Adiidha. Onaa isa kana dhaabee. Awwa nama. Awwa natti hin guddisan gubaa. Ah. Hawa siyaa guboo. Si gubaa bari ni nu owwala. Ah. Ah. Majalaa gaa. Akkana onaa. Kun qofaan nyaate yoo nama hunda nyaatti jira. Mucaan kalluunuma jiraadha kalloo irraa kaaftee akkana fiddee guuftee nu dura keessa moo akkamidha? Gana gartara. Firiin sadeen kun qarshii 50 yaa. Firiin 6 qarshii 100. Kalluunuma tokkicha kalluma irraa kaaftee fiddee laala laala. Mee kana kalluma irraa qabdi. Way mucaan numa dalagatte yoo. Akkuma duraan rakkattee lafti tun amma bishaan kanaan bareeddetti rakkina biyyattii. Ammumaa asirraa itti kutii nu garsiisi jedhanii yeroo hordoftoonni. Rabbi haa baasuuf inshaallah. Ammaaf gaa hojii akka taan guyyoona duraa jedhe ani haadha manaan qabu eenyuun naa miidhaa warra rabbiin jiraati. Ayyee guyyaa biraatiin as gubbaadha itti kutee akka akkasitti Guyyaan haadha shaajaa. manaa horadhe anuu ittiin kakkutaa. Isii keessaa dhufee na baasaas jaate amma eenyu keessaa na baasa. Ayi. Bishaan guddaa gurraacha kana. Nutuu si bira jirraa miyoo. Ayi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ahbaabii billah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Har'aan tana egaa daawwannaa bishaan haroomayaa achi keessa jirra. Ana obboleessa keessan Muhammad Ibrahim fi akkasuma obboleessa kiyya kabajamaa fi jaalatamaa Alii Ahmad fi hagama sirra taa'u sun ammaas Asladdiin Aliiti. Dooniinis ni jirti gaa'oo dooniin motora malee deemtu billaahi alaykum mi daawwadha. Allahu akbar. Akkasii kunoo bishaan haroo haramaayaa tana gubbaa doonii akkanaa tanaan deemuu jirra. Dooniinis fataa seenaa jettee jirti gaa'oo waggaa laalte mukumarraa tolfamti ilaalme. Bishaanis kana fakkaata laala. Bilbilli kiyya gaa bishaan keessa na ilaa kutee. Osoon isiniin daawwachiisa jiru. Allahu Akbar. Mee kam jettame? Ali Ahmed. Alhamdulillah wasumma alhamdulillah. Egaa akkuma agartan har'aan tana guyyaa gammachuu fi guyyaa ajaa'ibaati. Bishaan amata meeqaa dura dhabame har'aan tana rahmata rabbiitiin deebi'ee kunoo nutilleen irra dhufne ammaa wajjin tara meeqallee taatu har'aan tana laa isinii waraabne maashaallah tabaarakallah. Sin garsiifne inni amiraa baafanne. Waasaa min fadlillahi wa birahmatiidha. Bishaan waggaa meeqa dhabame kunoo akkana dooniidhaan daawwachuun kun rahmata rabbiitiin waan ajaa'ibaati malee kun hin argamuun baana bishaan kana akkatti ciqayyu garsiisu mee ola. Gara duuba isaa. Amma na duubaanis akkatti fuulduraanis akkatti ciqi. Dur Ummata sahabaa way jabeenya isaanii baay'ee nama dhiba. Qalbii nama Dooniinis tana fakkaatti gaa kunoo. Allahu Akbar. Foon isaa cicciran mukatti hidhanii. Foon isaa cicciran Allahu. Numa bishaan qicatteeti. Awanis gajjeetiin qicadha gaa. Kunoodha. Allahu Akbar. Harkaan tuyxaan siin jee bala. Bakka isaa akka gabaabaa garsiisa. Hayyee. Osuna jabattee waan keessa jirturra ammuma furamtee. Mi'a too bishaan kana irratti maal jetta Asladdiin Ali? Antaanan hayyamu osuma Ilmaali. jirtanii Maal jettan mee? Daawwattootaan. Yesuun fayyaan haa jiraatu kun danda'u Sayyiduna Rasuul miidhaan seena keetii qalbii too boojitee waa hundaa olitti. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ayyee. Bishaan Haramaayaa Haroomayaa jedhanii achi dura barkumee jedhanii achi dura bishaan kun jiraachuu ta'e eegas akkuma tasaa dhabame jedhanii ganama namni akkuma hirriibaa kan dhageenye eegas kun Rabbiin deebisee kun bishaan alhamdulillah gammachuu gana jaamina dhagaamasa. Ayyee, maashaallah, barakallahu fiik, jazakallahu khairan.